fayyaadha. Fayyaa namni hundi keessatti dagame. Qiimaa siin beeyne guyyaa dhukkube qofa beekne. Guyyumata sa'aa takka qabame, baatii takka qabame, mana haakimaa ciise. Guyyaa sani zamana fayyaan dabarse san yaadate malee yeroo akkana amma deemaa jirru tana namuma Rabbi rahmata godheef hin yaadatan. Fayyaan koofiyaa mataa nama fayyaa qabuu gubbaa jirtu nama dhukkubsate malee koofiyaa san namni argu jedhu. Koofiyaa ati kaayattee deemtu atis ofirratti hin beektu, namni birootis irratti hin beeku, nama dhukkubsate qofaaf beeka duuba. Koofiyaa tana kasirratti argu nama dhukkubsate qofa. Li'annahu ni dhabe inni waan sana. Faraaga jechuun banaa argatuu jechuudha. Heewasarraa heewasni hizaabarra biizii si godhuu dhabee banaa arkatuu ilmi namaa keessa dagamee jedhan duuba. Waa lama waliin hin deemu beek. Hin dogoggoriin gabricha Rabbii. Waa lama wajjin deemu. Naadira lamaantu wajji argamte. Yoo fayyaan jiraatte yeroo dhabda. Fayyaa guutuu qabda, yeroon tee dhumte duuba. Waa hojjetta, olii gad fiigda, yeroo hin qabdu abada. Yoo yeroo qabaatte immoo fayya dhabda duuba. Kanuma yeroo bal'oo qabdu humaa godhuu hin dandeessu, si dhukkuba duuba. Lamaantu wal bira yoo sii argamte, fayyaa fi yeroo arkatuun kun wal bira argamee kana keessa yoo kasaarte maghbuun jedhaniin. Zamanni si dura hafe, zamanni ganaa ittichi deemnu, yeroo har'a keessa jiru kanarra hatti achi deemnutu wayyaadha yoo jette abjuu beeka. Abjuu keessa jirtaa uf yaadadhu gabricha Islaamaa. Zamanan an ittichi deemutu, jiruu tiyya tanin ganaa ittichi deemutu jiruun amma keessa jiru tanarra jabdu jechuu yoo jette abjuudha, nama manaaman dayma dhuge. Ganama hoggaa kaate mi'aan afaan sin jirtu. Hin beeytu ati waan ittichi deemtu. Yeroon tee tanarra hamtuu ta'uu teesse. Tanarra xamadamuu teesse. Guyyaa har'a bakka kana jirtu, Afrikaa jirtu kanaaf sheenawuu teessa, guyyaa kana naa katabe amiin maal jeenaa jiru. Guyyaa kanaaf sheenawuu teessa, yeroo asit dhumte tana, ta Afrikaa keessa dhumte tana guyyaa tokkotti sheenawuu teessa, gaafa hafuurri si citee gara gortu wallaalta. Yeroo takka ta du'aa itti awwaallattu hayyama kadhatuu guyyaa mudatte. Du'aa kee awwaallatu guyyaa hayyama kadhatte. Guyyaa san beeyta qiimaa yeroon qabdu. Guyyaa san bakka kana sheenawuu teenya. Osoon sheenoyne yeroo harka keenya jirtutti haa fayyadamnu. Sheekha sheekii shariif hawaasan qabu kun nu hundi yeroon taphatu jirra duuba. Boqannaan nama akkana haasawa. Boqannuma tanaa boqannaa barbaadee jedhan. Boqannaan boqachuu qabnaa dhumnee jette boqannaan. Mee dhiiroo biyya tam deemnee boqanna jedhanii biyya barbaadan. Boqannaa boqotuu deema, biyya barbaadu. Itoophiyaa deemaa jedhan. Afrikaa jechuuma beeku. Sila Afrikuma jedhanii irra wayya. Warra yeroon isaarraa haftee ta ufii gubee ta namaa gubu. Ta ufii balleessee ta namaa balleessu. Waan dalagu dhabee kootu yeroo finnaa je'ee nibraa kana jalaa eegalee gubbaan bahee achiin gad deebi'u. Boqonnaan eessa dheeyxee jedhan, Afrikaa dhuftanii boqonna jettee boqonnaanu. Aalamni nuti amma keessa jirru kun, aalamni biyya taaddaagii agaroochi jedhan kana, aalamni kun hojii jira yoo jette ni dogoggorte. Hin dogoggorin hadaraatu. Dubbii fi moluun yeroo nama miliixin argan jedhu. Sin miliqin dubbiin. Daqiiqaa amma jirturraa yeroo teetiif fayyadachuudhaaf ruuhii tantee wajjin irbuu seeni. Akkana jedhaniin. Kanan aayaanni hadiisni wanni inni itti nama akeeku yeroon hayaata nama muslimaa keessatti yeroon hammam takka jabduu akka taate kana nama qajeelchata. Akka yeroo tana hin israafan, akka yeroon hin qisaasamne, yerootti fayyadachuu akka dandeenyu. Ilmi namaa hoggaa qiimaa wahii beekee waan sanni kabajata. Yoggaa gatii isii beeke, doolaara, yuuroo, hoggaa amma qiimaa waan kanaa beeyna duuba. Kiisha lallaafatti illee wayii quudhita waan sana. Kiisha laafaa bakka yoo gajja'an buutu fi kana kanatti hin quudhitu duuba. Bakka itti amantu keessa. Gatii waan kanaa beeyna. Gatiin yeroodha ammoo kanarra qaaliidha. Yeroon dahabarra qaaliidha jedhaniin. Yeroon ilma namaa dahabarra qaaliidha jedhaniin. Maallaqarra qaalii, doolaararra qaalii yeroon. Yerootti haa fayyadamnu. Namni muslimaa tokko hoggaa haala yeroo isaa beekee itti Imaam Ibnu Qayyim rahimahullah akkana jedhu. Waqtul insaani huwa umruhu. Yeroo ilma namaa jechuun umrii isaa jechuudha jedhu. Haqiiqan tana jedhu. Yeroo jechuu kana waan tokko ta'u ofirraa achi baasanii halaalatti ilaalan sitti fakkaatan. Umrii teeti. Baalli tokko ka guyyaa muramu umrii teetirraa muramaa jira. Guyyaan fuudhamu umrii teeti yeroo teetirraa fuudhama umrii teetirraa fuudhamaa deema. Masgiida hunda hoggaa manni haarawni eegalee waraqaa takka ta taarika hisaabdu maxxansan keessan kun qabaatuu fi kaan hin beekne. Ta taarika namaa hisaabdu maxxansan guyyatti takka irraa buqqaasan guyyatti takka irraa buqqaasan. Amanni yoggaa ga'e dachii qullaa hafatu. Mee laali qiimaa san laali. Maaltu narraa fi sirraa fuudhamaa deemaa jira? Humna bareedduu tanarraa muramaa akka waan deemuuti. Yeroo muramaa deemti. Wanni kuti as hin deebitu. Wanni yeroon qabdu khasaa'isul waqt. Wanni dabarte hin deebitu bakka buusus hin taatu. Laal waan wanni akkaan isaa barra hamaadha. Yeroo wanni hamtu jedhaniif eega takka kutte abbaan fedhe as deebisuu hin danda'u. Bakka buufna yoo je'es abbaan fedhe bakka buusuu hin danda'u. Wanni kute sun kutte jiru. Yaa obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa, hadaraa yeroon tun akka hin dabarre. Daqiiqa yeroo karoora keessa galchinee yeroo teenya fayyadachuu danda'uudha qabna. Kana jee Ibnu Qayyim. Hayaanni kee haganaa jannata Rabbi biratti harkattus tolina jiruun tee irra tolturraa hiije. Azaabni ilaa qiyaamaa itti azabamtus badii yeroon tee asii baddirraa hiije. Sansalanni wal qabataadha. Namni yeroon isaa asii badde Rabbi birattis yeroon ni tolti jetteen eegin. Namni yeroon isaa asitti tolte Rabbi biratti santu milkii sansalanni kun wal qabataadha. Namni asitti hin tolin Rabbi bira toluu hin danda'u. Hin dogoggorin. Tolinni asirraa nama wajji deema. Amantee, salaattee, soomantee, amaanaa jabeessitee, haqa dubbattee, adlii dalaydee, waan ilma namarraa eegamu takka gootee nama bareedaa kana taatee fuula Rabbii deemtu. Hoggasan Rabbi jannata sii kennata. Yoo asi jiruun tee badde, iimaanni kee bade, amaanaan tee badde, kheyriin tee badde, aakhiraanis badde sansalanni walii hidhaadha. Namni asitti hin tolin achi toluu hin danda'u. Namni asitti bade achi toluu hin danda'u. Namni asitti tolee achi tolina kajeela. Bal yuriidu al-insaanu liyafjura amaama. Uf dura balleessa as taa'ee ilmi namaa. Jiruu fuulduraa balleessa jiruu har'aa keessa taa'ee. Hoggaa har'a fashallu kana fashalli kun asitti dhaabbata sitti fakkaattee hin dogoggorin. Fashalli wal qabataadha. Namni asii fashalee Rabbi biratti dura fashala. Fuula Rabbi gaafa dhaqe. Isan dogoggora keessaa haa baanu. Aalama abjuu keessaa haa baanu. Kara dhugaa haa baanu. Ruuhitti dhugaa haa himnu. Areera fi qabuu haa dhiifnu. Lubbuu areeratti qabuu hin cinqamiin baabaa kee. Abshir lubbuu jedhe namtichi. Wanni takka kiyya isaan jirtu wanni takka hundi zeeroo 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 bataaj akkas jira itti wacee hogga karaa kana deemu gara goru wallaalee keessaa itti wacu jirti. Ufuu quban qabu abshir lubbuu cooma nyaattaa qarxi qamaataa jechee bar. Hee abjuu shuuf laa yaa miskiina laal wallaahi. Itti wacce gara goru wallaalee. Sagalee namni isa moggaa jiru dhagee namaan na dhagayattuu hin beeku. Akkasii ofiin haasa'uu feeta. Osoo deemtuutti farramuu kararratti no yes jechaa deemu. Yaa obboleessoo. Aalama abjuu keessaa bahitu. Yeroo xiqqoo harka qabduu fayyadadhu. Yeroo xiqqoo harka qabduu fayyadadhu. Yeroon ilma namaa akkana ture. Mee waan ulamaa'iin islaamaa akeekan yeroodha moo horiitu irra qaali. Namni tokko hoggaa dhukkubsate jiruu isaa keessaa mana tokko malee qabaatuu baate mana tokkicha san keessaa gabbayee hiraa godhatee mana qabu kana gurguree bakka baqaqsanii yaalan deemee waan achi hirkate san achitti baasa. Maal barbaada deema? Yeroon duniyarraatu yoo waa xiqqoo naa dheeratte jedhee barbaada deema. Waan qabutti dhabee duba. Akkanuma kanaame kamtu irra qaali duba? Yeroo irra qaali moo maallaqaa irra qaali? Maallaqa baaftee yeroo bitachuu deemte. Maallaqa baaftee umrii dheereffachuudhaaf gatii guddaa kafalta. Waan qabdu duguuydee kafalta. Nama fayyaa qabuu hora jettee. Yeroodhaa beekisu. Yeroo waa xiqqoo takka duniyaarra of bulchuuf. Mee waan sheekal islaamaa jedhan waa xiqqoo tuttuqee gama xumuraa isinirraa deeman. Hasanul Basriin ulamaa'ii islaamaa waan jedhan qajeeloo naa dhaggeeffadhu. Yabna aadama innamaa anta ayyaam. Yaa ilma namaa atiin deemtu kun ati guyyaadha guyyaa lakkaawamaadha ati matumti keetu. Waan biroo of hin se'in. Waan takka illee wanni ati hagasuma raamee guyyaa lakkaawamaadha ati. Hogga guyyaa kee kanarraa hammi tokko deeme umrii teetirraa deemee beekii jeetu. Amanni hogga dhufu ni gammada. Amata haarawa amata haarawa kuunis gabbayee dhiichisee ani akkanan niyyadha waan bara dheengaddaa jirjiiree maarroo godhee ee miskiina wallaahi. Ee amata haarawa kotte ee amata haarawa. Amata tokkootu umrii teetirraa kute jechuudha. Silaa guyyaa rifatan ture. Ammoo ayyaana guyyaa dhalootaa jee warri faallaa deemu. Guyyaa dhaloota isaa amata 30ffaa isaa kabajee jee. Bar silaa kabajuun qabdu booyuu qabda. 30 dhabdee bar. Kamtu irra fakkaata? Rifatuu irra fakkaata moo ayyaaneffatuu irra fakkaata? Warri amrii Rabbii faallaa deemu guyyuu akkanumaa beeka. Guyyaa hedduu umrii hedduu kasaarre. Silaa karifannu ayyaaneffanne. Innamaa anta ayyaam. Ammallee ibna Aadam nahaaruka deeyfun aleyk. Yaa ilma namaa guyyaan kun keessummaa teeti. Keessummaa tana akka hogga si biraa deemte maqaa gaariin si dubbattu keessummaa tana bareechiif irraa geggeessii jee sheeytichi bar. Hasan al-Basri ja taabi'iyyoota tu. Xiqqo malee ilmiin isaatii fi beekumsi isaa silaa anbiyaa isa jechisiisa tu. Rabbumaatu hin qoodiniif malee tu. Aboo keessumma si dhufe guyyaan har'aa kun yaa ummata guyyaan amma har'a harkaa qabnu kun sa'a hanga tokko fidne keessummaa nu bira dhufe. Namni keessummaa ofii akkamii geggeessa? Akkasi geggeessi guyyaa kana. Akka hogga si biraa deeme maqaa gaariin si dubbatu. Fokkifteen geggeessin yoo si biraa deeme maqaa hamaan si dubbataa jechuudha. Guyyaan duniyaan guyyuma sadii jee duniyaan sheetichi kun. Duniyaan guyyaa sadii jee. Yeroo dabre ta keessa jirru ta dhufuu deemtu jee. Duniyaan sadeen kana keessaa hin baatu. Yeroo dabarte waan kutteen kutte waa takka wanni ati gootu hin jirtu. Wanni si harka jiru tawbatuu ni dandeessa. Waan dabre sanirraa tawbachuu carraa qabda hulaan banaadha. Yeroo dabarte alalan dhawin namuma zamana dabre qofaan jiraatu jira jiruusaa. Bar biyyi teenya tun gaafa dura dhadhaa hanga nabbitan, daa'ima hanga nabbitan, aanan hanga nabbitan, kulli shee rakiis, qarshuma shaniini nyaattee quuftee waa hunda bitte. Yaa obboleessoo, yaa obboleessoo kun kutee wanni. Dhiisi firraa kee. Takkaa hujuma dur dalage. Ani bar akkana godhee gaafa san akkana godhee gaafa biyya jiru. Amma hoo maaltu godhuu si dhoowwe? Amma maaltu godhuu si dhoowwe? Nama ya'iishu fi zaman ilmaadii jedhaniin. Nama zamana dabre keessa jiraatu. Umriin isaa immoo har'a akki inni itti jiraatu immoo waanuma dabre haasa'u. Bara abbaan keenya akkana ture, abbaan kiyya akkana ture, haati teenya akkana ture, akaakoon kiyya akkana ture, warri keenya illee warra jabaadha. Ee miskiina wallaa. Yaa obboleessoo jabeenyi abbaa ilmootti hin dabruu bar. Waan san alala dhoytu hin jirtu. Leeysa alfataa man yaquulu kaana abii. Dhiira jechuun aabboon akkana ture ka je'eemi. Dhiira jechuun haa ana ka ju'u jee. Hunoo ana ka ju'utu dhiira jee. Aabboon akkana tureedhaami baabaa kiyya. Bayi aalama kana keessaa. Tokko zamana kute humaarraa hin qabdu kute towbachuu qofa dandeessa waan achi keessa balleessa. Tokko immoo zamana ganaa dhufu ni dhaqqabaa fi hin dhaqqabduu hin beektu ati. Wata akka harka kee hin jiran. Yaa jara keenya, yaa warra keezii, yaa miskiina, yaa obboleeyyan islaamaa, ani wannin isinii dhaamu akkuman tokko korrin isinii dhaamatu. Ani adeemsa keessan, hujii keessan isin irraa tuquun fedhu. Niin beeka akka wanni tun yoo xiqqishoo bira deddeeman qalbiin isin rifattu. Ani niin beeka. Niin beeka tu. Qaceellotti hin beeka. Ammoo wannin an isinii dhaamu Waan hin jirre eeguun waan jirurraa akka isin hin dayne. Ati yoo amma zamana amma jirru kana waa hunda waan sirraa eegamu goote, wanni ati eeggattu sun sii dhufte, kasaaraa ni qabdaa? Ni qabdaa isin je kasaaraa? Hin qabdu. Yoo immoo har'a ati asii fashalte, zamana jirtu kana fashalaan dabarsite, wanni ati barbaaddu sun sii dhufte, guyyaa kana sheenaytu? Ani guyyaa kanarraa akkan sheenoynan dura ruuhii tiyyaaf talamaanii isiniif dhaamatu. Guyyaan duniyaan guyyuma sadii. Zamana dabre waan kuteen kute, qad maa faata maa madaa. Tokko guyyaa dhufe, wal ghaybu mu'ammalu, kuni kajeelluma abdiidha. Karoora islaamummaan naman dhoorkitu, kajeeluus hin dhoorkitu, karooras hin dhoorkitu, inshaa Allah. Walaa taquulanna lishee'in innii faacilun dhaalika gadan illaa an yashaa Allah jettee karoora amata 5 ka amata 10 islaamummaan sin dhoorkituu beeku. Inshaa Allah jettee karoora keessatti ni xumurama, inshaa Allah. Xumuramuu baata, Allah beeka. Akkanuma ija guduunfadhu, wama si dhufu eegi jechuu si qaraasisuutti hin jiru beeka. Ammoo abjuu zamana dhufuutiin hin jiraatin, abjuu zamana dabreetiin hin jiraatin. Walaka al-ayyaamu allatii anta fiihaa, ati ka qabdu yeroo amma harkaa qabdu kana. Gaafa Rabbiin akkana na godhe, akkachitti dalagee, masgiidattis gargaaree, madrasas gargaaree, rakkataa ganda keenyattis gargaaree, miskiina wallah, sumnii amma qabdu kenni, ta gaafasi itti dhufna sanii nin jiru. Rabbi shawwaduuni, Rabbiin gowwoomu. Madrasa nin jaara, Rabbi kiyya yoo akkana goote kana dhiisi, kana firra Rabbiin nuti gowwoomsinus hin jiru. Akkana woo kanaa shawwanee madrasan si ijaara jennee hawaa harkaa fuunus hin jiru. Katabadhu kanaas. Qarshii takka yoo har'a qabaate, takkitii tana godhi. Miliyoona fi miliyaar gaafa dhufu yoo itti dhufne haasoyna sana. Akkana woo kanaa walaka al-ayyaamu allatii anta fiihaa, yeroon ati balleessitus tolchitus qabdu ta amma harkaa qabnu tana, amma guyyaa har'aa harkaa qabna. Kanallee ilaa asritti waan dhufu hin beeynu. Kanuma kanaame yeroo amma harkaa qabdu qofa hojiitti hiikkadhu. Ta dabarte alalan dhawin, beeyladaami namni alala dhawuu hin danda'u. Ta dhuftu abjuun hin jiraatin, sun harka Rabbii jirti duuba. Walaka al-ayyaamu allatii anta fiihaa. Idan kana ulamaa'iin gurguddaan dabran kana nu qajeelchan duuba. Kana wanni irra jiraachuu. Wanni hedduu isaan sheenawan, yeroo qisaasamtee sheenawan. Abdallaa ibn Mas'ud, "Maa nadimtu alaa shay'in nadamii," takkaa waan tokko irratti hin sheenu, sheenaan akka guyyaa tokko ka umrii tiyyarraa dabre, kanin an humaa isa keeysan ida'atin, kammoo inni umrii tiyya hir'isee dabre, waan hin akka guyyaa sanii sheenawi dachirraan qabu jedhu. Guyyaa tokko ni dabre, inni umrii tiyyarraa narraa muree dabre, anammoo isa keeysa humaan fayyadanne, sheenaan duniyarraa sheenawe takka guyyaa kanaan jirtu jedhu. ابن القيم رحمه الله، "إضاعة الوقت أشد من الموت." Yeroo balleessuun du'arra isii jabdu jee. Namni yoo du'e maal dhaba? Duniyaa dhaba, fira duniyaa irratti wajji jiru kana dhaba duuba. Yoo yeroo ajjeese immoo maal dhaba? Rabbi dhabeet aakhiraa dhaba duuba. إضاعة الوقت أشد من الموت. Yeroo ufii ergaruun, yeroo balleessuun du'arra isiitu hamtuudha jedhu. Namni du'e waa lama kasaara. Maatii kasaara, duniyaa dhaba. Yoo Rabbi isaa biraa bareedaa ta'e, وما عند الله خير للأبرار. Akka nama magaalaa xiqqoorraa magaalaa guddoo godaaneeti. Akkasii bara. Abu Haazim jedhaniin, taabi'i. "Yaa Abaa Haazim, maaliif du'a tana jibbinaa? Naa hima, nuu himii," jee mucaan, gaafii waa hedduu gaafataa ture. "Du'a jibbinaa, du'a jibbuun kun maalirraa dhufee?" jee. لأنكم خربتم عمرتم الدنيا وخربتم الآخرة. شيني خرا قبابا jiruu duniyaa jiraachiftanii bareechitanii aakhiraa onsitanii, mana bareedaa kanarraayi ona sanii godaanuu jibbitanii, tanaaf jibbitan jedha. Kanarratti yeroo teenyatti haa xiyyeeffannu, yeroo irratti haa fayyadannu, yeroo irraa bu'aa haa buufnu. Kana wanni ilmi namaa godhuu qabu. Daqiiqaan takka, sa'aan takka akka bilaashees hin dabarre kanarratti fayyadachuu nu barbaachisa. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa, mee warri amma dura ture, warri hidhannoo nuu tahan, diinii fi duniyaa keessatti illee fakkeenya nuu tahan, warri jiruun duniyaa galteef, warra duniyaa dura aakhiraan galteef, warri sun duniyaa tanarratti jiruu akkam jiraatan, yeroo ufitti immoo akkamiif fayyadachaa turan waan ji'u gorsa lamaanii kana keessatti xiqqoo irra babahee gama salaataa deema. Akkamii yeroo fi salafni tiffataa ture hajuudu. وصفهم الحسن البصري رحمه الله. حسن البصري ريفجو أمة سنقانوهم: أدركت أقواما كانوا على أوقاتهم أشد منكم حرصا على دراهمكم وأموالكم. Dhiiran dhaqqabee jee. Eenyu dhiirtini dhaqqabe sun? Sahaabaadha. Dhiiran dhaqqabee jee. Dhiira hamma amma maallaqni isin biratti qaalii kanarra yeroon isaan bira qaaliidha jedhu. Hanga maallaqni isin bira jabaa kanarra ka yeroon isaan bira jabduudha dhiira akkasiitiin dhaqqabee jedhu. Eenyu dhiirti sun? Sahaabaa. Dhiirti tun sahaabaadha. Kaniin dhaqqabee jiru kun taabiciyyoota. Sansalata qaccee ummata kanaa ta duraati. لا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. أبدا أمة نكون قجين بودا تلون دنديسو وان قجين درايتين تلت سنيوتي ملين. أكن يرون إسان برتك آلي. أدركت أقواما ونحن عندهم لصوص. أكن جيوان ديران دكبه تنوتي إسان برتك حتو راجل حتو صلاة حتو صلاة. dhiiran dhaqqabe kan nuti biratti hattuu salaatu. Hattuu salaatu hoggaa jenne akkamii fudhatte dur? Nama salaataa masgida dhufee kophee fuudhee deemu seeneemi? Bara akkas seenee. Bara akkasiimi. أسوأ السارق سرقة الصلاة jedhe Nabi صلى الله عليه وسلم. Hatturraa hamtuun hattuu salaata hattu jedhu. Hattuu salaata hattu jechuu bar hattuun sun ta kophee hattuumi bar. Hin dogoggorin. Hattuu salaata hattu. Akkamii salaata ta'e argama Rabbi jennaan يصلي لا يقيم الركوع والسجود jedha. Ni salaata sujuudan sirreessu, rukuu'an sirreessu, achi keessaa waa hataa deema. Kalee haflaa dhayiteemi mucaa tokko laalteemi ka salaata. Akkas godha duba salaata. أسوأ سارق hattuu keessa hanna keessa hanni hamtuun hanna salaata hatanii jedha. Rukuu'a hatuu, sujuuda hatuu, adeemsa salaataa hatuu jechuudha. أدركت أقواما ونحن عندهم لصوص. Dhiiran dhaqqabe ta nuti biratti hattuudha jedhe. Nama taanee dubbachuullee nutti ulfaatu jedhe. Dhiira akkasiitiin dhaqqabine. Sanii wajji salfii seenuu deemna. Sanii wajji jannata barbaaduu deemna. Ee miskiina wallaa. Dhiira sanii wajji salfii seenuu deemna. Jannata isaan kajeelan kajeella. Ibaadaa isaan godhan hin goone immoo. أتحب أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد؟ Dhiira sharrakuu feeta? Dhiirti sinqii harkaa qabdati sinqii hin qabdu duuba. Biyya duniyaa tanarraa bakka takka deemuuf kishni jiidhaa si ta'uu qaba. Akkanuma garaame kishni jiidhaa si ta'uu qaba. Diraagaa fi waan adda addarraa borsaa kee qulqullii ta'uu qaba. Ni beektaami kana. Safara hogga deemtu, safara xiqqaa duniyaa kana. Naayiroobii dhufuuf borsaan kee saafii ta'uu qaba, waan mukaddiraataa fi diraaga jedhanirraa saafii ta'uu qaba. Akkanuma garaame. Yaaya. Kishni kee jiidhaa ta'uu qaba, haa xiqqaatu haa guddattu, uumati kee tan murattu illee ta'u. Haya, ka kana hundi hin qabne. Ka borsaan kan kee diraagni asi guutuu, ka kishni kee zeeroo, borsaa fudhatee diree xayyaaraa ni dhaytaa? Ni dhaytaa siin jee? Hin dhaytu. Laakiin amma akhiraa akkasuma yaa'u jirraa bee. Safara kana dhugaan deemuun hin ta'u. Safara akhiraa yoo akkasuma yaa'u jirra. Borsaan keenya diraagni asitti. Kiishni keenya zeeroodha. Kanaan duniyaa tanarraa yaa'aa jirra. Abii Hureyraan yoggaa lammaa atatuhu lwafaat, duuti yoggaatti dhufte ni booyeetu. Sayaa Abaa Hureyra, ati nama sheekaati, nama hadiisa beeku, ka hadiisa illee nutti himu, bakki tun bakka itti sabbaran jechuullee isin maan nu himaa ture, yaa sheekh, maaliif boochaa jedhaniitu. Yaa akii, ana laa abkii alaa duniyaakum, aboo an duniyaa teessaniif wanni hin boo'u jiru, wanni na boochisu qillatu zaadi wa bu'dul masaafa. Wanni na boochise bar amni tittichi deemnu fagoo tahuu, sinqiin tiyya xiqqoo ta'u. Guyyaa tokko naa fi ati duniyaa tanarraa guyyaa deemnu, guyyaa haqiiqaa Abi Hureyran beeka tana beekuu teenyutu jira duuba. Laakiin heeyhaata maanaan qabu hogga san beekun. Beekumsa yoo Rabbi har'a nu beeyse gaarii malee, hoggaa bakka san geenye beekuun hiikaan qabu duuba. Har'a yoo bayyananne nu fayyada, gaafas hin fayyadu. Ana kuntu alaa qanxara, dildila tokko gubban jira, yaa ilma kiyya. Dildila kanarraa ibiddatti hin gabbu'a moo jannatatti gabbu'aa waliin beeyna jedhu. Masi galee laal, dildila irran jira, dildila kanarraa garamin bu'uu deema hin beeyne, ibidda moo jannata jechuudha. Kanaan na rakkise jedhu. Laal jaynumaa tiyyaa fitee laa. Namni Rabbi itti amane hojjetee Rabbi sodaata. Hojjetee narraa qeebalamtii sodaata. Balleessinee kajeelletu. Amaanii jedhaniin abdii, abjuu jedhaniin abjuu. Abjuu keessa jiraanne, waan diinii fi ibaadaa jedhan keessatti aalama abjuu keessa jiraanne katabinaa siimaa. Namni Rabbi itti amane dalagaat narraa qeebalamtii sodaate. Nuti immoo balleessineeti kajeelletu. Isaan sanirra nuu kajeeletu. Miizaana kana obboleeyyan Islaamaa qaceelloon laalaa. Hayaata akkanaa ture jedhe. Dhiira akkanaa wajji salfii seenuu teenya. Aamir binu Qeysii jedhanii taabiciyyoota nami tokko mee xiqqo na dubbisi jeen jedhe. Mee xiqqo si dubbisuun fedhaa yaa sheekaa jedhe. Na dubbisuu dura aduu dhaabi, akka narraan deemne aduu yoo dhaabde si wajjin haasawaa. Ammoo waan aduun deemaa jirtuun si wajji haasawuu hin danda'u, yeroo na duraa kutti jedhe. Amma si galaa jechuun, sheeka yeroo takka na dubbisi jennaan, yoo aduu dhaabde sin dubbisa. Yoo immoo aduun deemaa jiraate si dubbisuu hin dhaqqabu, yeroo hin qabu, na duraa kutti jedhe. Laali yeroo naa fi ati finnu mee. Mee hamma isiin bal'attu laali. Hamma isiin dheerattu laali. Takkaa ufillee si gaallee hin beeknu. Ammumaa khutbaan dheerate jennee shakkuun ni mala, namni amma taa'u kun waan inni nama dalaguuf ni beeka dalagaa namaati. Ammoo yeroo dheertuu sa'a 3 bakka takka taa'a kan sossoone, yoo cinaachuma kanarraa makaddaa tana dabre malee ka waan tokko hin goone sa'a 3 taa'u. Kheyriif akkasitti teesse seete. Waan dadhabbii qaama keessaa si fuudhu si bira jira, kiniinsi liqimsu sheeyxaanni akka hin dadhabne, akka yeroo dheertuu asi gubtutu. Mee amma laali, miilli dur dhukkubee namni gamana garagalee gamana garagalee. Li'annahu bakka tanaa bakka kheyriiti. Kheyrii oomishti. Turuun taatu as mixaaxa warra nama taa'u. Mixaaxa finiinsanii irra taa'i nama jedhanii. Sa'aa 3 zuhurii salaannee, magriibnilleen achumatti nu dabree, ishaa'illeen achumatti dabree, hayyaala salaahilleen xirrii ayi qabbalum jenneeni halkanirraa itti daballee sa'aa 5 4 akka dhiiraa zilaq jee subii walitti tuqe. Hee miskiina wallaa. Wal sossobiina wal sossobaati, ulaa'ika hum badiisaati jedhe. Wal sossobiina wal sossobaati. Sobni maanaan qabu adeera kiyya. Adeeroo, sobni gaariimi. Sobni hin fayyadu duuba. Haa ejjennoo teenya sirreessinu. Ani boqannaa teetis tuquun fedhu, mirga keetis seenuun fedhu. Laakiin dubbiin na wallaalee malee beekan na dhiisen jettu jedhan duuba. Gowwoometu bira dabre namaan jetti. Ammoo boqonnaan baay'atte summiidha. Jiruu irratti illee summiidha. Hujii ati fuuldura hojjettullee summiidha. Diin qofaami hadooddin har'a ati uf hadoochite tun fuuldura kan keetirratti jiruu teetirratti dhiibbaadha. As keessaa baatee aalama nagaa seenuudhaaf yeroo si gaafata. Sufyaan Sawrii rahimahullah اجلس معنا نتحدث. قال كيف نتحدث والنهار يعمل فينا؟ يا شيخ يا سفيان الثوري mee xiqqoo si wajji haasoynaa nuu taa'i. Yaa ilmaan kiyya, akkamittiin taa'ee isinii wajji haasawa? Guyyaan nurratti dalagu jira, guyyaan nurratti dalagu jira, akkamiin si wajji haasawuu naa taa'e? Laalimee jara kanaan, laalimee dhiira tana duuba. Umar bin Abdulaziz rahimahullah, inna alleyla wannahaara yacmalaani fiikum. Aboo, halkanii guyyaan isin irra dalagaa jira, harree irra dalagaa akka sirratti hin dalayne. Sirratti dalagu jechuun sharrii tee guuree deeman. Yoo kheyrii keessaa qabaatte, maashaa Allah. Aboo, guyyaan akka sirratti hin dalayne irratti dalagi jedhu. Man amdaa yawma min umrihi, namni guyyaa tokko umrii isarraa dabarse haqa tokko kan kafalin, fardii takkaan kan dhaabbatin, guddina tokko kan galmeeysin, guyyaa isaa san kasaare jedhama. Guyyaa sirra dabre waa takka waan goote hin qabdu. Guyyaa kana keessa fardii sirraa eegamu silaa fardii ilmaanii, fardii maatii, fardii salaataa, fardii rabbii guyyaa kana keessa goote takkallee hin goone. Waan guddina boru ittiin guddatu takkallee keessatti hin goone. Haqa tokko ka as keessa kafalte hin qabdu. Haqa hawaasaa, ka oollaa, ka firaa tokkollee hin goone. Ati aduun baatee asirra seente. Sagantaan teenya sagantuma gabaabdu. Namni sagantaan isaa subii salaatee rafuudha. Zuhurii yoggaa lafaa ka'e waan laaqanaatii fi waan akkana jiru qofa eeggatu. Bar sagantaan gabaabduudha bartu baabaa kee. Abbaan fedhe jiru tani jiraata. Yoo tana jiru jettee lakkaawwachaa deemte, jiruu deega jiruu seetaa jee, raafuu didee rafuu dide, jiruu deega jiruu seetaa jee. Yoo tana lakkooyne jiru jennee rabbi biratti illee tanuma lakkaa'u yoo teenye, umrii maaliif fixxe guyyaa rabbiin jee yoo tana himuu deemne, namni amma dura du'e fuula rabbii deeme, rabbi rahmata isaa haa godhu. Naafi ati ka duniyaa gubbaa jiru kulfaa dhaqqabnu. Yeroo teenya haa sirreessinu, tartiiba naatti fayyadamnu. Guyyaa isaa balleessa jedhanii yeroo meeqa balleessaa ture. Umar bin Khaxaab akkana jeetu: inni la akrahu an araa ahadakum sabaha lalaa. Ani niin jibba tokkoo keeysan hujii hiikee kataa'u, hujii duniyaa kan jirre, hujii aakhira kan jirre kakkattaa'u argu ani fedhu jedhu Umar bin Khaxaab. Akkana ture islaamni. Alaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin. Salaata irraa bayanii namoota ol deebi'ee masgida keessa katattaa'u arga. Maali boo isin? Nuti warra tawakkulaati, rabbumaan nu nyaachisaa, teenya rabbumaa harkaa qaba jedha. Gabbayee xiilaa fudhatee dhufee xiilumaan itti seene Umar. Kijibdoota jeen. Samiin dahaba roobdii jeen. Samiin dahaba roobdii jeen. Yaa akii, dachiin rabbii nagaya qabdi. Haa hojjannu. Yaa akii, haa dalaynu. Nuti amma aakhira jirra, qabri jirra moo duniyaa jirra? Mee takkina naa mee qalbiitti naa deebise gadaa guyyaan jummaadha. Imaama jalan dubbatan jedhani. Mee qalbuman laale. Qabri jirra moo duniyaa jirra? Bakki namni ittiin hojjenne qabrii qofa. Aakhiraa qofa kadamoosa fudhatu hojiin hin jiru. Duniyaa jirra har'a. Maaltu dalaguu si dhoorke hoo? Maaltu hojii nu dhoorka hoo? Hojjennee baanee galuu maaltu nu dhoorka? Maaltu dhoorkaa maaltu jira? Maal sammutti uf katame? Karaa lamaan kasaaraa jirra. Fudhadhu naa si himaatu. Tokko rabbi dhabuuf deema. Lama jiruu teenya ta fuulduraa dhabuu deemu. Namni aalama masluufaa keessa ama 20 fixa, ama 10 fixa, amata 5 fixa, ama 30 masluufa keessa fixe, nama deebi'ee hojjetuuf 30 akkasii isa fe'isa. Umrii hangamii si hafe ati? Hangamtu si hafe? Ta itti muuxattu, ta itti leenjifamtu, tamtu si hafe mee? Dargaggeessan akkanan ja'an ture gaafa biyya jiru. Boo, yoo waan biroo dhabde hashawwaa teenya ta dirdhawaa san rabbi nuu kenne, hashawwuma sanii gabbayi ganama taanii kaa fudhu, habbaa 10 gamana safarii, 10 gamana deebisii gali huurkii. Halaas humaan argatin huurkii gali huurkan gaarii. Namni huurkaadhaaf bar feestaala meeqa fi hidhee meeqa gana arguu teessa godha ite. Ni agarta abshee. Gaarii deemu jirta amin maal jeenaan jedhu. Jarjarree aayyoo jenne bareeddee akkami taanaa jee maraataan tokko. Jabaadhu, hafarsi. Hafarsi. Geeba oowwaan dhuguu deemta. Geeba oowwaa kan qabbanooyin. Arraba shafsi godhu san dhuyda amiin maal jeenaan jedhu. Jiru irra wayyaatti deemu jirta seete miskiina wallaahi. Wanni keessan beeyne bareedduudha beek. Wanni garii wanni nama sattare keessa wallaaluun satrii beek. Hansanillee huccuu irraa fuudhullee hin fedhu. Waan na naqellee hin qabu. Ammoo wayii si garsiisuu fedhatu. Akka hin dagamne, akka ati laalteerraa faallaa amriin si taate saniiroo wanni tanumaa akka ati hin jennuma qofan si ibsu fedha. Hamma kana yeroo bareedduu qabdu tana dirree leenjii tanarraa faayidaa irraa fudhadhu baabaa keenya. Imaamu Shaafiin akkana jedhu. Sahibtu suufiyya faman tafa'tu minhum illa kalimatayni. Suufiyyoota wajjin sharrakee jee Imaamu Shaafiin. Jechuma laman irraa fayyadame jee. Beeka namni faayidaa hin dhabuu magaalaa tana keessa yoo gabbaane karaa lamaa jirraa miyam. Karaa lamaan kanarra yoo gad deeme namuma dantaa isaa magaalaan nama yaamus haa ta'u, ka dantaa isaa wajji haasa'us haa ta'u, ati wahuma argattaa bee. Maraataa dubbii tama duraa irraa qabatan jedhan. Hiin jedhanii hin deebi'anii. Takkittii darbe san fuuta. Hii jennaan bahara biroo si kuchiisa duuba. Hiin jedhan. Tanuma inni odoo quba hin qabaanne baate san sanuma fudhatta. Maraataa dubbii duraa irraa qabatan. Karoo karaa magaalaa maraattuudha. Dubbii hedduu argata karaa kanarra yoo gabbaate. Suufiyyaa saahibeetiin kalimaa lama fayyadadhe jedhe. Alwaqtu kassayf in lam taqxa'uhu qaxa'ak. Taakka suufiyyoota irraa hin bareedu. Yeroon goraadeedha. Yoo ittiin murte maashaa Allah yoon kaan ammoo si murti jedhu. Goraadee beeku. Ittiin dalaydu goraadeen waan uumamteef dalaydu. Yoo ittiin dalaguu baatte si murti jedhu. Ta akka jibe waan shaafi'iin suufiyya irraa hin dhagaye jedhe. Ta lamaanii wa nafsuka in lam tashghalhaa bixaa'a shagalatka bilma'asiya. Lubbuun tee yoo waan Rabbiin jaalatuun biizii godhuu baatte waan Rabbiin jibbuun biizii si gooti jedhu. Jecha lamaan kana suufiyya irraa hin baree jedhe. Gurra si calawu. Amma durallee hoggu shan dhaga'uun kee ni mala. Kudhan illee dhaga. Ammoo takkitti har'aa tana ta dawaa qabdu akka Rabbi si godhu Rabbi irraa kajeelaa jiru. Guyyaan khayrii qunnaman tokkuma tokko beeku yaa baay'ee. Jechi Rabbi namaan fayyadu tokkumaa beeku. Ka yeroo hedduu deeme keessa guyyaa tokko Rabbi si fayyada. Waan har'a gurra keetirra bahe kana naafii sillee ka itti fayyadu Rabbi akka nu taasisu Rabbi irraa kajeelatu. Yeroon Imaamu Shaafiin waa lama bare suufiyyoota irraa. Yeroon goraadeedha ittiin muruu baattu si murti. Nafsiyyaan tee yoo ibaadaa Rabbiitiin biizii godhuu baatte maasiyaadhaan biizii si gooti. Hin jiru bilaash. Yoo waa ulee Muusaa yoo waa ulee Firoonaa fuudhuu qabda. Yoo waa garee Rabbi yoo waa garee sheeyxanaa sadiin jiru duniyaa gubbaa. Hin dogoggoriin. An akkuma hin dogoggorre hin fedhatu. Akka hin dogoggorre. Odoo naan galinin seenee akka hin jenne. Hanganuma naafi namni na fakkaatullee wanni isarra jiru kana lasta aleeyhim bimusayxiri. Dirqamni hin jiru wal miidhuu dirquu hin dandeenyu homa harka keenya hin jiru. Haqa bayaansuu liyahlika man halaka an bayyinatin wa yaxyaa man hayya an bayyina. Waa lamaan kana fayyadadhe jee naafi atillee lamaan kana haa fayyadamnu. Hattaa yeroo nyaataa dhugaatiidha isaan irratti yeroo nyaata fi dhugaatiif kennan itti qaaloyte. Nama tokko gaafatanii mee yeroo irraa tamtu irra sitti ulfaata jennaan yeroo nyaataati jedhu. Yeroo nyaadhee dhuguutu afqalul waqti alayya jedhu yeroo na jalaa dabarsiti jedhu. Laa shuuf yaa Rabbi. Nyaata ruuhii kattiin jiraatan kana natti ulfaate jiruu tiyya keessatti. Maaliif yeroo narraa fixe. Nama biddeena dhuubee dhuguu jira akka shurbaa godhee. Maaliif hin alanfanne jennaan alanfachuu fi dhuguu kana jidduu hanga aayaata 50 qara'antu jira jedhu. Odoon kana alalchuu aayaanni 50 sun na dabre. Dhuubee dhugee bara. Waan nyaatuu siitiif hin dirqamin. Ya nyaatan nama hin gabbifne, ta hin coomsine, ta beetaamiina hin qabne, ta dawaa hin qabne, woma takka hin qabne, zeeroo ba zeeroo sa'a meeqa irra teenya naa beeka. Guyyatti immoo waan yeroo takkaatiini. Guyyatti sa'a meeqa waan san irra teenya. Waan beetaamiinni keessa hin jirre, ta qoonqoon keessa hin jirre, ta wannumti takka keessa hin jirre. Sa'a meeqarra finnee jee biddeena dhuubeet shurbaa godhee dhugee bara. Maali sheekh? Hangan kana alanfadhu aayaata 50 qaraa jee yoo xiqqaate. Nyaata hoggaa dhiyeeffanne naa fe'ate. Haasawaa nyaadhaa jedhanii numaa kitaabni xiqqaan tokkos ni jira. Kana kanaami sa'a meeqa nyaatu san irra teenye. Homaatiimi yeroo sun rabbi nurra laallee haa nyaatu sun dhiiraa namtichi hojii salfii deemuu hin dandeenyu. Ka waan qoonqoon ta'in, dhugaatiin ta'in, beetaamiinan ta'in, duniyaan fayyan, ka firaan tol, ka aakhiraan tol. Sa'a meeqa irra teenyee jedhe. Hojii manaa si haa ta'u. Hojii manaa naafii miika deebisaa kenna. Fudhadhaa galaanii hojii manaa godhadhaa. Namni aqlii qabu hedduun nu keessa jira jeetiin amanatu. Namni jiruu isaa ta fuulduraa jaalatu hedduun jiratu. Mootii nama duniyaa gubbaa jiruu ta'uu ni feetaa wayin si hima. Garuma keessatti eeji. Nama duniyaa irra nama duniyaa tana gubbarraa haa godhee. Ka maatii isaa wajjin nagayaa. Ka warra isaa taphachiisu. Ka ijoollee isaa taphachiisu. Ka oollaa wajjin nagayaa. Nama san nama nama bareedaa akkanaa ta'uu ni feetaa. Hin haraariin. Har suusii waan jedhan bunas itti ida'i matarraa naanneffadhu achi cabsitu. Normaal namaa taata. Nagayaan ilmaan wajji haasoyta. Saahiba tokkon qaba ture. Guyyuu gama galgalaa nama birooti inni. Ganamas nama birooti, galgalas nama birooti. Ganama dadhabbiitu nama biroo godhatu. Galgala ni beekta gata galgalaatu. Santu nama biroo godhatu. Guyyaa tokko naan jee afaan isaatiin naa hime. Hajjii wajji deemnee bakka jabduun naa hime. Guyyaa tokkoon galgala kofle jeetu waan ta'e hin beeku. Ijoolleen tiyya wal yaamte jee kootaa har'anii koflaa kootaa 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 jedhii narra wal gahan jeetu. Umrii isaa guyyaa san isaa koflu ijoolleen garte galgala. Ee miskiina wallaahi. Maaltu akkas godhe? Maaltu akkas godhe een jee? Jiru feeta, mootii jiruu ta'uu feeta, sa'aa hunda nama guutuu taatee jiraatu hin araara. Ani akkana kitaabni kiyya hoggan qaraasu. Baaba haraamaa halaalaami. Nama taatee insaana taatee nama ufi bulu taatee jiraachuu yoo feete hin araarin. Kanaafuu insha Allah dubbii har'aa gamanumatti isin irraa gabaabsaa nama haqa dhaga'ee jala deeme rabbi nu haa taasisun ja'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم